dhaabbadhu na biran darbini keessattuu shamarri mana madaami hundi keessan viidiyoo kana share godhaati wal biraan ga'a. Dhimmi kun daruuriidha kana isin taasisuu dhufe miira dadhabbiitiin nan dhufe isin taasisuu dhufe balbala cufaa mana madaami keessa balballi cufaan kilaasiin cufaa yoo jiraate mana san ooka banaa laala ookan immoo mana sana badaa malee hin hojjetina ooka galaa Itoophiyaatti. Sababbiin isaa mana cufaa keessa mana arabaa keessa kilaasiin cufamee hin banin kilaasii kanatti hin bu'in sin jette taana waatu kilaasii san keessa jira jechuudha. Waasi dhoksiti jechuudha. Kilaasii kamiyyuu haa ta'u hundasaa bantee laaluu qabda. Yoo bantee hin laalin akka mana madaami seente bani laali. Mucayyoon asirratti argitan kuni induute. Sababbi induuteef maa inni beektanii mana madaami keessatti manni kilaasiin qollofamaa jira kilaasii sanatti hin bu'in jedhanii. In bu'in jennaan isin seente isaan seenanii guyyaadhaan ajjeesne yaane isaan siqalaniitu dhiiga kee obaasan jawwee siqalaniitu dhiiga kee jawwee obaasan jechuudha. Sababa kanaaf ishee ajjeesuudha ishiin oggaa irratti taasaan ishiin immoo dhokattee dallaa maskootirraan badde. Gaafa baddu maskootirraan badna poolisiitti of kennite poolisiin immoo dabarsee biirootti geesse. Biiroon immoo hammaama wannatti bishaan banan kan argitanii isatti of fuuteedhanii hammaama keessatti isayyuu reeffa shiituyyuu ofii isaaniitiif awwaalan jechuudha. Shira xaxan isaa waliin biirooni ani beeruutitti narke biiroon madaamiin birrii kenniteef taanan si ajjeesa biiroon madaamiin birrii kenniteef taanan si ajjeesan ani kana dura beeruutitti waan an argeefi waan kana isaan birriidhaan hojjetan jarri sinii galee kanaaf yaa shamara mana madaamii keessa jirtu hundi keessan warri amma kilaasiin cufaa yoo jiraate mana keessa jiraatte ta'e isaan bichaan kas seenan too ta'e niitii bichaa yookaan dhirsi bichaan kas seenu ati seentu yoo taate kilaasii san keessa waatu jira gizeedhaan lubbuu kee baraare. Namni keessattuu biyya Saudi Arabiyaa tana keessatti jawwee orsiisti jawwee orsiisti jawwee kana kilaasii tokkichi mana keessa kilaasiin cufaa kamiyyuu cufaa ta'ee ittiin bu'iin ana bichaa seena kan ofii seenu ta'anan waatu jiraachi keessa. Isaan jawwee orsiisanii jawwee sana ammoo siqalaniitu ji'aan waggaadhaan ji'a sadiin ji'a afuriin dhiiga kee akka wanno sana gibiraa akka kaffalan sana dhiiga kee obaasan jechuudha. Yoo dhiiga namaa hin obaasne deebiseet isaanuma nyaata waan ta'eef akkas godhan. Kana durallee himeen ture viidiyoo waan akkanaa hojjedheen ture. Maaliif mucayyoo asitti akkas taate wayi argee tanan natti himtee jennaan fidee dhufee isinitti hime jechuudha. Silazii kilaasiin keessan mana arabaa keessa kilaasiin cufaa yoo ta'e banii ilaale yookaan ba'i mana sana lubbuu kee baraare. Kanaaf adaraa akka of eegdan dhaamsa kiyyaa kilaasii hunda bantee ilaaluu qabda. Kilaasiin cufaa ana bichaa seena wanna jedhamu keessa waan baay'eetu jira. Rabbiin nu haa eegu hunduma keenyayyuu. Ani kanumaaf mana haaraa jijjiiruu jibba dhugaa rabbi. Kanumaaf keessattuu biyya Saudi Arabiyaa tana keessatti jawwee minaamana horsiisan isaan namatti hin tolani wallaahi laazim. Rabbumti sinaa eegu adaraa akka of eegdan dhaamsa kiyyaa yoo ittiin bu'iin itti seenii yoo sin jettu ta'e banii ilaalii dhoksii yoggaa ishiin deemtellee banii ilaalii oon taane bayi mana sana. Dhaamsa kiyya. Viidiyoo kana share godhaati wal biraan gaa hundi ani gaafa kontiraata jiru jechuudha. Manni an dalagu mana sadii jechuun darajaa sadii jechuudha. Mana sadaffaa irra jechuudha. Mana sadaffaa irratti kilaasii mucaa jira, manni fincaanii jira, kilaasiin tokko kophaa jira. Kilaasii sun jechuudha. Wallahi waggaa tokkoof baatii sadii taa'e kilaasii osoo guyyaa takkatti an keessan seenin bakka sanii deeme jechuudha. Bakka sanii badee deeme. An kilaasii keessa nama jira, jinni jira, rabbiin kun haa beeku waan achi keessa jiraatu jechuudha. Namichi niitii lama qaba. Guyyaa gaafa namaree mana san dhufu jechuudha. Asrii jechuudha. Yaani sa'a akka biyya keenya sa'a 10 hanga sa'a 12 gidduu achi seena. Achi keessaa bahu isa qofa seena. Guyyaa takkatti kilaasii sa'an qulqulleessee hin beeku. Guyyaa waggaa tokkoffaatti sadii jechuun awwaaruyyuu hin balleesse jechuudha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ummata qeeqaatti yoo jira jirtu baga jiraattanii waan samuuna kana deemu keessaa hundi keessanuu quba qabdan jedhee yaada keessa hojjetan biyya shamarranii keenya gola madaami keessa jirsa anaan dabalate jechuudha. Rabbiin nama haa baasu waa akkanarraa rabbiin nama haa eegu. Wallaahi an duraa wanna kana oduu si'a malee waa akkana qabatamaan dhugaa ta'ee argamedhee yaadu. An ufii dhuunfaa kiyyaadhaaf waan jechuun an waa achi keessa jiru hin beeku kana jedhee dubbachuun dhiqoo hin ulfaata waa ijaanii argine jechuudha. Walaakin wanni achi keessa jiru rabbiin kun haa beeku. Guyyaa takkatti an kilaasii san qulqulleessee hin beeku. Guyyaa takkatti niitii ol baatee qulqulleessitee hin beektu.
guyyaa takkatti namni takkatti seenee hin beeku namicha qofa darbee jechuudha. Darbee guyyaa tokko jechuudha. Ixaana jechuudha waa uffatan bakuura kan itti bakkarta bakka qabsiistee balbala fooqeetta kan fudhatu namicha. Ani wal makiinaati san keessa jiru rabbiin kun abeeku gaafa isaa amma naa baahan jechuudha. Maal makiinaati san keessa jira jedhee banee hin bana jedhee gaafa anunnootu qulfiidha. Qollofaa maadha namichi gaafa ba'u qollofatee achi keessaa ba'a jechuudha. Ani wanni inni achi keessa hojjetu rabbiin kun haa beeku. Wallahi rabbiin kun haa beeku. Waa inni aadaa uummanni waa akkanaa kana achi keessa gabbaraa jechuudha. Yaa rabbitti nu baasi. Yaa rabbitti nu baasi. Ani amma inni achi keessa isa gabbaraa waan biraa dalagaa isaaf rabbiin kun haa beeku. Garuu wanni lafa jiru jechuudha. Akkuma obboleettiin yeeyyaate jechuudha. Gaafa kilaasiin kubatti qollofamii ati kilaasii isin seenee siin jedhanii si eeganii khalaas rakkoo wayii akka jiru beekadhu ati rakkoo wayii akka jirutti. Amma biraan tokko kilaasii ofii nama seensistu. Sun mee haa ta'u hinaaf abbaa manaati haa jennu. Garuu kilaasii kubatti yookiin isii seenu yookiin inni seenu kubatti namni tokko seenu yookiin nama lamaan qofaa seenan yeroo itti godhatanii kana keessa yeroo hundan seenan yeroo itti godhatanii takka magariiba takka asrii takka sa'aatii 10 sa'aatii 4 sa'aatii 5 sa'aatii irra godhatanii seenan. I think achi keessa waa hama jira waan lubbuu kan keessa irra ga'a gama geessutu jira beek obboleetitti yaadhaan yeroodhaan jalaa baafadhu. Silaafuuyyuu eessi bakka baafatanii leen jiru. Yoo rabbi si laaffise nama yoo qabaatte kallattii nama kan keessa itti argattu barbaadadhu. Yoo nama hin qabaanne silaafuu poolisiitti illee osoo kenna poolisii fuutee achi si fiddi gaafa achi si fiddi ammoo jaraatti deebiste manuma daamiti si deebisti. Kun hamaa guddaadha jechuudha. Wallahi hamaa guddaadha. Keessafuu waan uummanni keenya hin baasii jedhaniitiin qodaa qabatanii teessoo irra taa'anii ijoollee ta'anii dalagaa jiran wallahi haga namni nummiinirra haga aramni nummiinirraa hin baasii keenya nummiidhaara bakka hundattuyyuu Dubaayis ta'ee Suudii ta'ee Beerut ta'ee bakka fedhe maan ta'een wanni akka malee nummiidhaa jiru wanni dhiibbaa guddaa nurra geesse gaaga'ama lubbuu keenyarra gahaa jiru wallahi hin baasiidha. Hin baasiin ta'e bakka kamiinuu jirtu garaadhaaf yoo taate malee maqaadhaaf yoo taate malee haqaan dalagaan jirtu kun waan lafa jiru yeroo baay'ee ijoolleen teennaa fooqirraa darbatamti wanni godhan hin jiru guyyaa lama irraa miidiyaarraa iyyanii madaamiidhaan ajjeefamti namni irraa waa dubbatu hin jiru guyyaa lama miidiyaarraa iyyifamaniitiin callisan jechuudha. Kun ammoo dhiibbaa guddaa dhaloota boruutiif illee jechuudha madaatti ta'ee deemaa jira jechuudha. Kana namni keenya seeraadhaan mootummaas ta'e taanaan mootummaan fuudhee hojjedhaa jedhee as kaa'ee silaa dirqamuu fi bu'uu qabaatan jechuudha. Walaakin jarri bakka kamiinuu yoo jiraatte garaadhaaf malee haqaadhaan hojjechuun dhabamee jira. Rabbis naa eegu. Ijoolleen teenya warri mana akkanaa dalladdan mana hamaamaa mana keessa seenu isiniif eeyyamne dalladdan yoo danda'ame manni sun gaarii haa ta'u nyaannaa jiraatu dalagaa sitti haa laaftu mindaa kan seeraadhaas haa kennanii achumaa dhiisita osoo baatee irra bareeda. Mana yeroo itti godhatanii seenan qofa. Mana yeroo amma manni tokko kanuma cufatee taa'a. Rakkoon qabu sun haa ta'u. Garuu mana tokko yeroo itti godhatanii seenan yaani yeroo hunda hin seenan yoo seenan takka bakuura qabsiifatanii takka waa qabatanii seenan maaltu achi keessa jiraa? Wanni jedhu gaafii sitti ta'uu qabaata. Wanni achi keessa jiru kuni boru gaaga'aa manarra gahinna lubbuu kiyyarra dhiibbaa fidinna. Jettee xiinxallee yaaduun ammoo dirqama kan keeti jechuudha. Anamma sababa saniif hin baane maaliidhaafuyyuu ani wanuma achi keessa jiruyyuu shakkeen jira amma haaluma achi keessa gabbar namichi jinnichi keessa gabbaraadha. Garuu an yeroo sanitti yeroo ambayee sanitti yeroo mana kontiraata lagu sanitti manni yeroo akka amma teknooloojiin babal'ate miidiyaa babal'ate kanaa miti osoo duute yoo namni abbaa kanaas jedhu siif hin jiru. Ani dhimma biraatiif bahe dhimma yaani dhiibbaa isaan geessanii maatii keenya dubbisiisan haadha kiyya waggaa tokko baatii 3 dubbisee quba isiin hin qabu cinqamee sammuun kiyya maraate niitii akka malee na goote gubatuma isa achi bahe malee ani kanarratti xiinxalee achi keessaa hin baane. Garuu rabbi subhaanahu wa ta'aala gaafa balaan takka dhuftu takka sababee balaa takka biraallee sirraa balleessa sirraa jalaa najaase bas alhamdulillahi. Ani du'aan kiyyaa yoo achi keessaa bahe jedhee yaanne ani yoo kana jedhu dhiibbaa kanaaf osoo hin taane dhiibbaa niitiin narra geessite waa isiin na goote jechuun xiinsammuu kiyya namiitee jechuudha. Maatii kiyyarraa na dhoksite
sinna jiraachisaa baate jechuudha. Kanaadhaan miidhamee ani achi keessaa bahe akkasuma sararatanyaa amma duraa jechuudha. Hin galchaa si galcha jettee jechuudha. Si galcha jettee baadiyyaa fiddee gurguratte. Ammoo ijoollee mateenyaa haadha bira ani intala bira dalagaa isiin haadha bira dalagaa sirraa dhage jechuudha. Intala barbe intala san barbe hin galchine akkanatti fuuteetiin baadiyyaa gurguratte naan jetti intala waggaa ja'a bira teette achi booda ganaa baadiyyaa gurguratte. Ani intalli sunillee intalli biyya keenyaa sunillee achi keessaa baateennan hangaafa kaan maraadhee achi keessaa bahee alhamdulillah. Malee kanaa sababee bahee miti jechuu barbaadeeti. Garuu osoo amma ta'e osoo waa akkanaa kan hubannoo miidiyaa qabaadhu ta'e yeroo sanuyyuu hin baha. Garuu hin beeku ankar wanni manni achi keessatti namuma kanaayyuu nama jira lubbuu ilma namaa kana fuudhanii bineensaa hin kennan wanni jedhu dhagahee illee hin beeku argee illee hin beeku muuxannoo isaa illee hin qabu. Ani kana gubarraan qabu alhamdulillah rabbil alamin khairumaa fi nagaan achi beeknu nagaadhaan dalagataa alhamdulillah.